بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب التوحيد، باب من الشرك الاستعاذة بغير الله في الني، باب من الشرك أن يستغيث بغير الله في الني. سنبود باب قول الله تعالى جئ باب نخرج شنفا أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون. إن شاء الله أستاذ وليد مي شيرنا قولي آيات تقولي برخو تجاني أن خطاب لما ندورة خطاب لتشوخة آيات خليسة وبليس خيني خليفان كروسني نقري كتابة شير قوتو خنا لاليتين إن شاء الله آيات خلي الرخو تسلى لمي هاي. I think آية خنانسا والذين تدعون من دونه. لا يملكون من قدمير أشرة دابتا من قدمير خنا دابتا آيات خي سنبودا فيدو إن تدعوهم لا يسمعوا خجوها. أوكي يجي يا ما قرتايمين أي ناقر مي أستاذ وليد آيسن إجانا شلالون دندو. إن آه. تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. جزاك الله أستاذ وليد. إن تدعوهم جاء رب سبحانه وتعالى آية ندر الرمال جاء والذين تدعون من دونه والنئس ربي قد يامتنجي ربي وان جو ونئس ربي قد تكبر جرتن ونئس الله قد تيامتن أغان مخني نمني أوليان جنين وان مفده وهاته ونئس ربي قد تكبرت من دون لا, لا يملكون لك من دون ما يملكون من قدمير جي وما تكركاسين كبر kaga gartee firii timiraa waan irra jiru xiqqoo sanillee maan ta'an waan takka waan isaan harkaa isinii qaban hin jiruu jenne. In tadcuuhum je yoo kayaammattanillee taate, in sharxiya, in tadcuuhum yoo kayaammattanillee taate, yoo kagabbartanillee taate, laa yasmacuu ducaa'akum bar isin hin dhagayani, kadhaa teessan bar isin hin dhagahanii nun ja'a rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Laa yasmacuu ducaa'akum je isin hin dhagahan jechaadha, isiniif hin awwaatanii jee garteedha kurtee. Laa yasmacuu jechaan hin dhagahani, ducaa'akum du'aa'ii teessan isiniif hin dhagahan. Takkaa namni isin yaammattanii jirtan nama du'ee takka qabrii jiru takkaa nama isin biraa hin jirre. ولو سمعوا جاء رب سبحانه وتعالى أصو dhagahanii ما استجابوا لكم isiniif hin awwaatan jee رب سبحانه وتعالى. Akkana bar warri isin rabbii gadi yaammatan hii isin hin dhagahan ta duraatan dubbii xiroodhumate egaa osoo isin dhagahaniihu ولو سمعوا ما استجابوا لكم جاء رب سبحانه osoo isin dhagahaniihu ما استجابوا لكم isiniif hin awwaatan je. ويوم القيامة قيا قيامة يكفرون isin خادوا جراتا تكا isin كفروا جراتا. كفروا جيتوا وان تكجدوا رابر ni waakkatan jee rabbiin بشرككم waan isin rabbii gaditti itti sharraktan kana, rabbii gaditti isin gabbaruu keessan kana ni waakkatanii isin kaaduu jiraatanii, nuti isin hin beynu isiniin jechuu jiraatanii. ولا ينبئك مثل خبير. Akka rabbiitti akka beekaatti rabbii beekaatti namni waa namaa hiju jira jaa. Akka rabbiitti namni waan dhokote namaa dirree baasu numan jirree quba qabaadhaa yaadu waliigalami. والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك إيه مثل خبير. Namni akka rabbiitti waa namaa himu hin jiru yaadu. والله namni akka Allahatti ee waa namaa himu waa nama barsiisu hin jiru nun ja'a rabbiin سبحانه وتعالى. آية سنبود حديث أن لاليت وفي الصحيح عن أنس بن مالك جن قال شج النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد وكسرت رباعيته فقال كيف يفلح قوم شجوا نبيهم شجوا نبيهم فنزلت ليس لك من الأمر شيء. آية نجت بوتي يا آية آية خنا كما بها أو يتوب عليهم يتفوا النهاية إنه جلال في دقيقة تيمني. وفيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم قام فينا يجاني دابته ججارته إرقمان ربي قام فينا يجاني دابته إرقمان ربي يجارة قيا تكوني دابته جئ يا أبو خنو. Fiinaa jechaan nu keessa dhaabbate Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam jechaan ergamaan Rabbii guyyaa tokko ni dhaabbate nu keessa. Hiina unzilat jechaan hoggaa dhabuute alaihi jechaan isarratti hoggaa buute ni dhaabbate ergamaan Rabbii jechuudha. Wa'anzir jechaan gorsi ashiirataka al-aqrabiin aanaa kee kakkaan sitti dhiyaatu gorsi gaafa ayaan ni jettu garte ni dhaabbate ergamaan Rabbii jechuudha tahee yaadu. Aayaa. Qaama fiinaa jeegaa ni dhaabbate ergamaan Rabbii jee kunoo qaama jechaan ni dhaabbate fiinaa jechaan nu keessa ni dhaabbate Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii nu keessa dhaabbate. Hiina jechaan wayita unzila alaihi jechaan isarratti buufame isarratti gaafa buute san aayaanni gaafa aayaanni tun isarra buute ni dhaabbate ergamaan Rabbii nagaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. Aayaanni maal jetti? Wa'anzir jechaan gorsi diinniini ashiirataka jechaan aanaa kee alaqrabiina warra akkaan si dhiyaatu gorsi. Kanaaf gizee hunda maal jaan jechuun da'awaa mana keessaa gad eegalanii jaan jecha walii gallee da'awaan isaa gad eegalamti mana keessaa gad eegalamti da'awaa alaa waliin eegalan ofirraa eegalanii maatii ofii ilmaan ofiitiin akkasitti olla gabbaanii ollallaan aali bahanii jecha. Namni tokko ka ifiifuu rakkoo keessa jiru wanni inni ala dubbachuu danda'u hin jiru jechuudha. Dura if tolchee if xaharee hamma danda'u diin isaa jabeeffatee maatii isaa dabree maatii isaa tolchee olla dabree tartiibni da'awaa akkasii jechuudha asirraa barra. Haaya. Fasa'ada jechaan ni kore ergamaan Rabbii irra ba'e as-safaa gaara safaa irratti ol bahe jechaadha teegaa yaabo. Inna as-safaa wal marwata min sha'aa'irillah. Inna as-safaa wal marwata min sha'aa'irillah. Ni beektan kaaboo gaafa safaa fi marwaa warri Rabbii isin keessa agartani. Haaya. Fasa'ada as-safaa jechaan ni kore gaara safaa irratti ol bahe ergamaan Rabbii faqaala ni jedhe. Yaa ma'shara Qureeshin yaa walgahii Qureeshii yaa ummata Qureeshiidha jee yaa boo yaa ummata Qureeshii yaa saba koo yaa lammii too yaa fira koo yaa aanaa koo yaa tiruu too jee yaa ergamaan Rabbii nagaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu gaa aali isaa yaame gaa boo haaya yaa gosa too jee yaame baritti lallabee yaa lammii too jeen yaa lammii too yaa tiruu too yaa ilmaan koo yaa ilmaan koo yaa ilmaan koo yaa saba koo jee yaame yaa nama koo yaa fira koo yaa aalii too jee yaame yaa Faqaala yaa ma'shara Qureeshin jee yaa walgahii Qureeshidha. Qureeshiin tun gosa ergamaa Rabbii shanyii isaati jechaa dhaga. Aw kalimatan naxwahaa takkaa jecha kana fakkaatu jee ergamaan Rabbii nagaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. Nagayaa fi rahmanni Rabbii isarratti haa jiraatu ni jee jechuudha. Ishtaruu anfusakum. Aboo lubbuu teessan tana bita. Aboo lubbuu teessan tana nagaya baasa. Lubbuu teessan ibiddarraa nagaya baasa. Allah bitadhaa jechaadha. Lubbuu teessan tanaan bitadhaa jechaadha. Yaboo jannata Rabbii bitadhaa jechuudha. Itti taa itti fedhee bara yaboo. Laa ugnii ankum min Allaahi shay'aa. Ani humaa takka isiniin godhuu yaa duba. Laa ugnii ankum min Allaahi shay'aa. Ay laa adfa'u aw laa anfa'u. Ay laa anfa'u bidaf'i shay'in ankum duuna Allaahi aw laa amna'u min shay'in أراد الله بكم أراد الله لكم إن الأمر بيد الله ولهذا أمر الله نبيه بذلك قل إني لا أملك لكم ضرا ولا نفعا ولا رشدا آيات جيسان آيات النقاء كان أبار أي لا أدفع أوان تكسين رادي بسو هندان دو تكا أوان تكسين فيدو هندان دو خيري ربي سني يو وان ربي سني فيدو ملي وان تكسيني فيدو هندان دو خوانا ما خنو الله خوانا ما دوركتو الله يا دو wanni inni barsiisaa jiru tana anuu nabiyyi rabbii ta'e humaa takka harkaan qabu amriin na harkan jirtu yaa saba koo yaa lammii too yaa ilmaan aayyaa je'ee ummata isaa saba isaan lallabaa jira duba ergamaan rabbii nagaa fi rahman isarratti haa jiraatu duba sagalee isaa ol fuudhee itti lallabee dub itti dubbatee bara haaya yaa ma'shara Qureesh yaa walgahii Qureesh yaa ummata Qureesh yaa ilmaan aayyaa aw kalimatan naxwahaa takkaa jecha kana fakkaatu je'ee ishtaruu anfusakum lubbuu teessan bitaa ey lubbuu teessan jannataan bitadhaa laa ugnii ankum min Allaahi shay'an waan takkaan isinii godhuu hin dandahu ani yaa Abbaas ibn Abdilmuxalib yaa Abbaasoo jeegaa duba amma maqaa namaa takka takka yaamu eegale wahuwa ammu nabiyyi sallallahu alayhi wasallam Abbaas ibn Abdilmuxalib kuni adeera ergamaa rabbiiti gaa haaya adeera isaatii bara yaa Abdallaahi ibn Abdilmuxalib je'en yaa adeera koo yaa adeera koo yaa adeeroo je'en yaa adeero yaa aabbo laa ugnii anka anumaa sii godhuu hin danda'u min Allaahi shay'a qixaaxa rabbii sirraa deebisuu hin danda'u Faayidaa takka si argamsiisuu hin dandahu. Rakkoo takka sirraa fuudhuu hin dandahu. Hamtuu takka sirraa deebisuu hin dandahu. Khayrii takka si argamsiisuu hin danda'u yaa adeeroo yoo Rabbi taate malee ja'aan duuba. Yaa Safiyyaa, yaa Safiyyaa adaadaa too, yaa tiruu too yoo adaadaa tiyya ammata Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Yaa adaadaa ergamaa Rabbi yaa Safiyyaa, haaya laa ughni anki min Allaahi shay'aa. Yaa Safiyyaa bar an waa humaa sii godhuu hin danda'u yaa adaadaa too, yaa tiruu too waa humaa sii godhuu hin danda'u yaadu. Yaa adaadaa tiyya khayrii takka si argamsiisuu hin danda'u. Hamtuu takka sirraa fuudhuu hin danda'u. Huma takka sii godhuu hin danda'u yaa adaadaa too. Yaa tiruu too humaa sii godhuu hin danda'u Rabbi irraa waan takka sirraa deebisuu hin danda'u yaa adaadaa tiyya. Haaya inni da'awaatti godhaa jira akka isaan karaa Rabbii qabataniif. Haaya ويا فاطمة بنت عبد ويا فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم يا فاطمة انت لتو يا تيروتو يا تكتيتو بريتوتو آية ويا فاطمة جئني بار يا فاطمة تي يا انت لتو يا فاطمة انت لمحمد صلى الله عليه وسلم سلني وان فيتنا قافد من مالي كبين خيرا وان فيتنا قافد يا انت لتو Yaa intala too yaa bareedduu tiyya waan feete na gaafadhu qabeenya irraa waan hin danda'u siif hin kanna. Dahaba feetu sii bituu danda'a, uffata feetu sii fiduu danda'a. Saliinii min maalii maa shi'iti. Yaa intala too qabeenya irraa waan feete na gaafadhu siif hin godhaa je'een duuba. Laa ugnii anki min Allaahi shay'aa. Ammoo Rabbi irraa waan takka sii fuudhuu hin danda'u quba qabaadhu jeen qabu. Rabbi irraa waan takka sii fuudhuu hin danda'u yaa Faaxumaa tiyya yaa intala too. Wallaahi waan takka sii fuudhuu hin danda'u waan takka sii godhuu hin danda'u jeen jechuudha. Qul innii laa amliku lakum darran walaa rashada. Kana jaamire hamtuu takka isinii fiduu hin danda'u isin raayis fuudhuu hin danda'u kheyrii takka isinii fiduu hin danda'u isin raayis argamsiisuu wanni hundinuu harka Rabbii jirti. Maal jechuudha gaa amma hadiisni kun baaba kanaa wajjin maal wal hidhata qaba jennaan aboo ummanni saadaanni kun ummanni Rabbiin kabajaatti godhe nabiyyiin guddaan kun Yoo waa namaa godhuu hin dandeenye maalayyaa waan isin gagabbartan kanaa achiif deemaa bar abbaa kitaabaa. Ee achiif deemaa bar. Namni isin wali jettanii yaammattan. Namni isin owliya jettanii gabbaraa jirtan. Namni isin rabbii gadi gabbartan kun maal isinii godhaa namtichi guddaan jaballi nabiyyiin guddaan kunuu waan takka harkaan qabu jechaa jira. Ta maal taatan yaa ilmaan aayyaa nuun ja'a jechu. Walii galu jirra. Eega nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam waa namaa godhuu hin danda'in achirra dhaabbadhu qiyaafadhu habba. Silaa sheeka tokkootu ati isaaf sujuuddeef ati waa isaaf gooteef waa si godhuu danda'a. Nabiyyiin dirree bahee anumaa harkaan qabu jechaa jira bar. Anumaa takka harkaa isinii hin qabu. Khayrii takka isinii fiduu hin danda'u hamtuu takka isinirraa fuudhuu hin danda'u. Aboo ofii lubbuu teessanii dalagadha. Aakhiraa teessanii dalagadha. Rabbitti amanaa Rabbii kana qabadha. Nama Rabbi qabatee, nama Rabbi jaalatee, nama karaa Rabbii qabatee milkaawa. Anumaa takka harkaan qabu nuun jaa jechuu ergamaan Rabbi nagaa fi rahman isarratti haa jiraatu. Eega inni kunu, inni filatamaan kunu, abbaan kabajaa guddaan kunu, abbaan ulfinaa guddaa kunu, umaa takka namaa godhuu hin dandeenye. Maalayyaa nama biraati. Maalayyaa nama garii ka namni owliya je'ee gabbaruu yaaduba. Hayyee. Fihi masaa'il masaa'ilota irraa keessatti tafsiirul aayatayni tafsiira aayaatota amma dubbannee kana ga aayaatota kan baana irra kunoo kunoo kana baana ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay'an wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun Ayushrikuuna saboo Rabbitti sharrakanii maa laa yakhluqu shay'an waan waan uumne wahum yukhlaquuna ka ofiifuu uumamoo tahan nama akkanaa kana gabbaranii nama akkanaa kana yaammatanii walaa yastatiicuuna lahum nasraa walaa yastatiicuuna kan dandeenye lahum isaan kanaaf warra isaan gabbaru kanaaf nasran isaaniif tumsuu kan dandeenye walaa anfusahum ka lubbuu isaaniitiifuu yansuruuna ee tumsuu hin dandeenye isin sanama akkanaa gabbartanii nuun ja'a jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Fiihi masaa'il jechuun ee baaba ammaa kana keessatti aayata kanaas baranneeya. Ka itti aanu qissatu Uhud qissaa gartee seenaa guyyaa Uhud saniga ka kaleessa laalle yawma Uhudin gaarri jaba gaarri kuni kaaba Madiinaatti kan mul'atu jenne hijrarraa sanaa sadaffarratti lolli kun ka ta'e shawwaala baatii shawwaalaa keessatti huzima fiihi almuslimuuna Lola kana keessatti ummanni muslimaa ni hinjifatame. Maaliif jennaan, min mukhaalafati amri nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, amrii ergamaa rabbiiti khilaafanii. Hatta idhaa fashiltum wa tanaaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma araaka min ba'di ma araakum Allah min ba'di ma araakum maa tuhibbuun, ayata jeessan yaadadhaa jechaadha. Isaantu rasuula khilaafee fi cabaan tun itti dhufte. Waa'ee kanaas barannee je. Qunuutu sayyidil mursaliin, qunuutu sayyidil mursaliin wa khalfahu saadaatul awliyaa'i yu'amminuuna fi salah. Ammallee wanni baranne maali? Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam qunuuta godhuu isaatillee baranne. Qunuuta jechuun maali gaa? Qunuuta jechuun du'aa'ii salaata keessa godhan san baannaa bara. Ee, qunuut goonee jirra, barree jiraa mire? Aayyee. Qunuuta jechuun du'aa'ii gartee salaata keessatti gartee nama gartee miidhameef godhan san. Sanillee barree jirraaya. Aayyee, anna almad'u alayhim kuffaarun. Amma kunis maal jechuu barbaadeeti? Namni ergamaan Rabbii abaare san ummata kaafiraati jechuma himuu fedha sheekni. Dhugaadha. Ummata kaafiraa jumlatti abaaruun ni jirti. Ammoo takka takkaan maqaa dha'uu san Rabbiin rasuula irraa dhoorkee jennee barannee jirraa jecha. Abalu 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 jee akkasitti kaa. Hin dhayiniiti. Tana gartee amrii ati harkaan qabduu jeen. Ummata kaafiraa gartee ergamaan Rabbi akkuma walii galaatti du'aa itti godhaa ture jechaadha. Haayye. Annahum fa'alu ashyaa maa fa'alaha gaalibul kuffaari minha shajjuhum nabiy shajjuu nabiyyahum wa hirsuhum alaa qatlihi wa minha at-tamthiilu bil qatl at-tamthiilu bil qatla ma'a annahum banu ammihim. Ammallee wanni guyyaa san ummanni kaafiraa dalage, wanni ergamaan Rabbii akkaan aareef maali? Waan hamaa guyyaa san dalagan. Maali isaan? Nabiyyii isaanii dhagaa fotteessanii, dhagaan fotteessanii, dhiiga irraa baasanii isa rakkuusani. San qofaa miti, waxirsuhum, bolola isaan alaa qatlihi, nabiyyii Rabbii ajjeesuuf godhaa turan. Yaanni isaanii rasuula ajjeesuudha guyyaa san. Ergamaa Rabbii nagayaaf rahmanni isa irratti haa jiraatu ajjeesuudha ture pilaanni isaanii, hin taane malee. Wamakaruu wamakara Allahu wallahu khayrul maakiriin. Isaan mala baasanii, Rabbi illee mala itti baase, nabiyyii isaa tiifate. Isaan yaanni isaanii silaa nabiyyii Rabbii ajjeesuudhaa fi pilaanni isaanii, pilaanni isaaniis hin taaneeya. Alaa qatlihi san qofaa miti, attamsiilu bilqatla, ammallee reefka islaamaa ka du'e cicciru, akkaataa amma Hamzaani godhan jaanii irraa dubbatan san fa'a, reefka islaamaa eega du'ellee cicciruu san jecha waa hedduuf godhe. Ergamaan Rabbii guyyaa san itti aaree akkasitti, maa annahum jee annahum banuu ammihim, ilmaanuma deerraniiti jee. Maal jedhu kun laala, ilmaanuma deerranii faamiluma isaati jee. Warri akkana rakkoo jira kan ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam fidan walii galu jirraa mitire. Kanaaf ergamaan Rabbii bifa saniin deebisee du'aa itti godhe jechaadha. Akkasuma wajjin ammoo maqaa yaamtee takka takkaan hin godhinii je'anii, namni guyyaa san lola san keessa jiru Khaalid bin Waliid faadha. Warri silaa gama kaafira irraa islaamas dhawaa ture, garuu islaamaayee islaamaaf waa meeqa dalage san booda. Kanaaf ergamaan Rabbii hikmaa isaatiif namoota inni dhoorke san hin abaarin, maqaa dhooytee jeen keessaa nama hedduutu warri silaa guyyaa lola Uhud san irratti argame as deebi'ee islaamummaa tanaaf faayidaa guddaa buuse, tokko lamaa miti. Kaafira jumlatti abaaruu santu irra bareeda jechaadha. Haayyee. Anzala Allahu fi dhalika laysa laka min al-amri shay'un, ayaanni jettus gaafa san buute. Yaa Muhammad, amriin si harka hin jirtu. Abbaa fedheef Rabbiin oo yatuuba alayhim oo yu'adhibahum fa innahum zaalimuun jee mire. Abbaa fedheef toobaa irra deebi, abbaa fedhe ni qixaata, ammoo isaan ummata zaalima. Ati maqaa isaanii takka takkaan akkana dhoytee na baarinii kajee dhoorke san baanaa baar walii gallami. Haaye. Aye, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuuba alayhim, takka Rabbiin tawbaa irra deebi'e ummata san, aw yu'adhibahum, takka isaan qixaata. Fataaba alayhim fa'aamanuu jee. Kun laal, ummanni san akka jirutti irra guddaan isaanii amane. Si galee jira. So Rabbiin hikmuma wahiitii fi dhoorkee jechuu walii galee mire. Si galee, hikmuma wahiitii fi dhoorkee jechaadha. Aw yatuuba alayhim kunoo. وهذا دليل على كمال سلطان الله، mootummaan Rabbii jabduu ta'uu، وكمال قدرته، ammallee dandeettii Rabbii guddaa agarree jaan du'aa isa akkasii. Maaliif? Ergamaa Rabbiitiin hin abaarin jee dhorke. Ummanni san akkasitti Rabbii tawbaa irra deebi'ee ummanni san islaamaa usaniya. Si galu jiraare? Gaaya. القنوت في النوازل. القنوت في النوازل jechuun hoggaa balaa nama buuti du'aayii godhuu ni jirti. Ee, ni jirti. Reelii fi zakwaan irratti ergamaa Rabbii kadhatee ture. Gaafa rakkoon dhuftu hawaasni salaata irratti, qunuuta irratti du'aayii godhuun dhuftee jirti jecha. Kanaaf numa fudhanna achirraa. Kanaaf القنوت في النوازل kana ammoo bakki jiru eenyu ka du'aayii san godhu? Eenyu? Namni gariin maal jaa? Imaama waliigala bulchuutu du'aa'ii san godhaa jaa. Gariin ammoo yaqnutu kullu imaami masjid. Imaamni masjidaa hundinuu du'aa'ii san godhuu ni dandahaa jaa. Gariin ammoo yaqnutu kullu musallin. Cufti nama salaatuu qunuuta godhuu ni danda'a. Wahuwa sahiihu li'umuumi qawli nabii sallallahu alaihi wasallam. Kanaa irra sahiha jecha ergama Rabbii sallu kamaa ra'aytumuuni usalli wa haadhaa yatanaawalu qunuutahu inda zawaal inda waan jechuudha. Hoggaa balaan nama dhufte inda nawaazil hoggaa balaan nama dhufte hoggaa rakkoon dhufte ergamaan Rabbii salaata keessa du'aayii godhatee waan nu barsiiseef wanni imaama qofaa du'aayii godha. Amiira qofaa du'aayii godha. Maarree qofa inni edda guurru hin jiru. Namni islaamaa hundinuu hoggaa balaan dhufte hoggaa rakkoon dhufte du'aayii godhuun numa jirti jennaan jechuudha. Tasmiyatul madui alayhim salaat bi asmaa'ihim wa asmaa'i aabaa'ihim. Ergamaan Rabbii namoota abaarsan maqaa isaanii yaamee maqaa abbootii isaanii yaamee du'aayii itti abaaraa ture. Kanaas dubbannee mire? Kanaas dubbannee bar. Baay'ee. Fakkeenyaaf ta'ammaa tana biraan kute tanaan isin himuu fedha. Inna haadhihi salaa laa yasluhu fiihaa shay'un min kalaami nnaas. Ergamaan Rabbi salaa salaata kana keessatti haasawa namaan fidinaa jedhe. Maqaa namaa dhoonii achitti yaa Rabbi abaloo bolu jechuun kun haasawa hin fakkaatu lakki. Wanni ajajamne maali? Salaata keessatti du'aayii godhuudha. Wanni dhoowwamne immoo abaaruudha. Abaarsa osoo hin ta'in wanni nuti godhuu qabnu du'aayii godhuu ni dandeenya. Abaarsi akka jeneraalitti maqaa namaa dhootee takka takkaan hin goonuu jenne irra bareedaan jeneraal goonee yoo deemne irra gaariidha jenne. Walii galu jirra. Ammoo waa'ee halaakaati fakkeenyaaf okay san nu dura jirachi dhufu jirra. La'anatul mu'ayyin fil qunut. Abalu jettee maqaa dhooytee qunuuta keessatti abaaruun akkamiya? Abalu jettee abaaruun san akkamii jeen? Ergamaan Rabbii akkaataan inni itti dhufe du'a abaarsi isaa ka jeneraaliidha akkana kunoo. فإنه محل النذر ولهذا النبي نما حلاك نما خلتون هدو إلى خيسة قال ميجرا إرجما ربي لم يدعو على قريش تكا إرجما ربي قريش رت هلاكا خلني أمو كم فاجة جدري اللهم عليك بهم يا ربي قرتي أمة راكبي اللهم اجعل عليهم سنين كسنين يوسف يا ربي أبار أبار أمة تربخ كقرتي قافت نبي الله يوسف أبار كزيت تبوسي وهذا الدعاء عليهم بالضيق أكل بين سهرك جروس أنا اتلبسوا قد يكون جي دعائنا كانت تهم ملا من مصلحة الظالم من مصلحة الظالم بحيث يرجع إلى الله نمني ظالم هذا قد بين تلبته economically damage maybe namni kun harka kan nuu mala gama rabbii deebi'uutu mala ergama rabbii ummata qureeshii du'aa akkasii godheya du'aa isaan laafiftu ta ekonomii isaanii laafiftu ta jabeenya isaanii laafiftu tokkummaa isaanii diidu ta akkasitti malee akkas yaa rabbi ummata kan hunda halaakiifit dachiin citi balaa itti buusi samii itti roobi akkas du'aa akkasii san hin goone walii galu jirra halaaka hoggaan jiru aboo ummata kana yaa rabbi dachiin isaaniin haa citu balaan samiitti haa buutu dhabama rabbi isaan haa godhu maganii dhabama isaan haa godhu dhabama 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 du'aa akkasii hin goone ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam yaa rabbi ummata kana nurraa qabi yaa rabbi abaarti buusi waan akkanaa kana kuni maali ikkonomii isaanii humni isaanii humna isaanii cabsuu irratti ikkonomii isaanii cabsuu irratti tokkummaa isaanii baddee sababa kanatti miidhaan isaanii dhuftu kuni maal godha akka isaan kun dadhabanii harka kannan godha ergamaa rabbi du'aa akkasii godhe ammoo du'aa biraa jira fakkeenyaaf Du'aa'ii gaafa kaan waan hin godhate eenyu yaadata mee du'aa'iin sana eessa jirti? Sahaabticha Khubeyb ni yaadatani Khubeyb? Eessatti hin arkee du'aa'ii Khubeybii san? Yoon du'aa'ii san arkee gaariidha mee dhaabadha Allah. Ee kunoo jira. Gaafa Khubeybii akkasitti uummanni kaafiraa ajjeesan san maal jee du'aa'ii godhe? Allahumma ahsiim adada ولا تبقي منهم أهدا لأنه وقع في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم أيضا الأمر واقع كما دعا فإنه ما بقي منهم أحد على رأس الحول ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa sahaabtichi kun yaa rabbi tokko isaanirraa nafisin hunda isaanii fixi halaaki jedhee du'aa'ii kana san ergamaan rabbi du'aa'ii sanis hin kaaran goone ummanni inni itti kadhatan tokko lubbuun hin baane amatatti waan san amanni irra naanee tokko lubbuun hin baane jedhan nuti maal jenna jechuun ila raajih ala raajih jechi irra qabatamaan bareedaan kaafira jeneraalitti akka jeneraalitti ni abaarta ammoo maqaa dhodhootee kajoo san irra bareedaan akkuma rabbiin ergamaa rabbiituu dhoorkee lakki maqaa namaa dhoyteen abaarin jeen san santu irra wayya jechuudha. Dhohuu dhabuu bareedan jeneraalumatti yaa rabbi kaafira akkana godhi jechuudha. Yoo immoo ka maqaan dhoomu taate namoota jajjabaa jajjabaa keessaa akka fir'aunaa kanaa jiraa miira uummata azaa godhu kana yoo ka akkasiillee dhoonii godhan ulamaa'iin umaan qabuu jaan. Haaya namni gariin kasanillee umaan qabu joolma jira ammoo gaa ooliin raajiinii bareedaan jeneraaluma godhuu san qabannaa jaa nuti. لعن المعين في القنوت دبنك هاي هاي ختيان قصة لما أنزل الله عليه وأنذر عشيرتك الأقربين. وأي خناتس آية ما قرأنا خناسي كاسا بري جراجي أبو هاي جده في هذا الأمر بحيث فعل ما نسب بسببه إلى الجنون، وكذلك لم يفعله مسلمون الآن. ما ججورا جتشي بوداخني ergama rabbii maraataadha jedhanii waamee gartee nusiba ilee jechuun waan isaan isa moggaasanii isaan yaaman. Oh haadha majnuun kuni maraataadha bar, faamilii diigaa bar, tokkummaa hawaasaa diigee bar, maarree godhee bar, jinnii godhee bar jedhanii ololli ergamaa rabbii irratti oofaa turan isan dhoorkine. Dirree bee yaa Qureeshi bahaa yaa Qureeshi bahaa je'ee ummata gorsuurraa if booda hin deebine. Wama'a dhaalika maqaan isaanii arrabsamuu wajjin akkasitti uffatamuu wajjin ergama rabbii if booda hin deebine waan san numa godhee jennee jechaadha. وقولوا للأبعد والأقرب لا أغني عنكم من الله شيئا جتشو ما دبنا خان أنا ما ذكر كاسنين كابو خلا ربي ديبيا أدير ساتين فاطمة دانجي خنوم دانجي خنافوغا خنا ما قول ربي نما خنوس ربي خرقو تكلم في دوس نمر رافور دوس ربي قفاية إن شاء الله. درسنا الراتي ترمتي درسي برو باب قول الله تعالى حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. خجؤون هنقول إن شاء الله درسي تاني تارات مرة الأمن وجزاكم الله خيرا.